Ashamar kafunen aggeffatu tagibetu ebla didemija kumalamaf digdama gabasa guyarra qabadesini fdiya dera ana walin tura jal qabaratti hanga hota odu Matin ajaja warana bilisumma oromo giddu galessa jal sanyi nagasa hidaman Matin qabsa akana ilma kesan fidaje damani akka hidaman gabafame Godina Shawa Kaba Salale Magala Fichetti Ilmano Romo Hiddun Ukkam Famani Jiru Wallo Dawetti Ilmano Romo Hiddun Manahidati Gura Majirachu Jiratunni Dubbatu Almo Olfakkaatun Godina Guji Lamanitti Ilmano Romo Dibbasadif Torbatamijaatti Hiikan Manahidati Gura Mani Jirachu Jiratunni Dubbatan Godina Wallagga Baha magaala naqamteettis haalmo walfakkaatuun ijoolleen Oromoo ukkaanfamanii hidhamaa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Maatiin qabsaa'aa ajajaa waraana bilisummaa Oromoo giddu galeessaa jaal sanyii nagaasaa hidhaman. Maatiin qabsaa'aa kanaa ilma keessan fidaa jedhamaniiti kan hidhaman. Jal sanyi nagasa nama umuri era kapso keseti cicco minan kapsaa sadarka harra ajaja wabo taur kangahe mati isa irrais erga addabae bubuler nama barat era mati ra addabahe kapso bili summa gagesu bira darbe ho ganajru akka daima umuri kula sedeti gaditi ilma kesan fidajit ani mati hidun seira motumma beku abud Yokin akka sirna fiudala mati qabsaa'ota ajjeesanii qabsaa'ota jilbeenfachiisudha. Maatiin qabsaa'aa kana hidhaman aadde Bushee Dalasaa haadha ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa fi Kabbadaa Nagaasaa Taaddasaa Nagaasaa hidhan. Maatii fi fironni qabsaa'aa kana hedduunis mana isaanii gadi dhiisanii baqatanii jiru. Maatiin kun akka tasgabbaa'anii jiru isaanii hin jiran gidiraa hedduun kan irratti raawwatame yoo ta'u akka lafa isaanii qotanii hin facaafannis ittifamanii jiru. Godina Shawaa Kaabaa Salaalee Magaalaa Fiichee keessatti qeerroo hidhuun akkuma itti fufetti jira. Guyyaarraa kana namoota hidhaman keessaa sanyii aanchuu Gitaachoo dhufeera daraaraa Gitaachoo naafiyaa Gitaachoo obboroodhaan mana isaaniitti qabuun akka hidhan dhagahamee jira. Namoonni kunneen yakka tokko malee mana hidhaatti akka guuramanii rakkachaa jiran dhagahameera. Paartiin Bilxiginnaa uummata Salaalee hidhaa fi dararaan rakkisaa jira jedhu jiraattonni Salaaleerraa. Haaluma walfakkaatuun walloo kamisee keessatti hidhaan daran akka hammaatee jiru gabaafame. Walloo daawwee keessatti har kaleessa guyyaa lama gidduutti dargaggoota 12 waraanni mootummaa akka hidhe gabaafame. Akkasumas godina Gujii lamaan keessatti mootummaan bilxiginnaa badii tokko malee uummata dararaa akka jiru jiraattonni dubbatan. Godina Gujiitti waajjirri poolisii aanaa doolaa badii tokko malee waraanni mootummaa naannoo sanatti bobba'e ilmaan Oromoo 376 ta'an waajjira poolisii aanaa doolaa qofaatti akka hidhanii dararaa jiran jiraattonni dubbatan. Godina Shaggar Kaabaa Ona Ada'aa Bargaa magaalaa Incinnii keessatti ilmaan Oromoo dhabamsiisuun akkuma itti fufetti jira. Ilmaan Oromoo hidhaman keessaa dargaggoo Diinayaas Mangistuu dabalee kan jedhamu humnoota mootummaatiin erga butamee eessa akka jiru hin beekamne. Dargaggoo Diinayaas kan qabe warreen humna addaa Oromiyaa tibbana eebbifamanii bobbaafaman ta'uu jiraattonni dubbatan. Wayitaa ammaa kana dargaggoo Diinayaas eessaa fi haala akkamii keessa akka jiru wallaaluun maatiin dhiphina keessa jiraachuu jiraattonni dubbatan. Kana malees manni naannichaa hedduun dararaa hamtuu keessa
jiraa jedhaniiru. Godina Buunnoo Beddellee aanaa Daaqoo Haannaatti ammas dabalataan nama Fayyisaa Guyyaasaa jedhamu abbaa ijoollee ja'aa ganda caamman bareedaa irraa ajjeesanii gatanii jennaan ummanni reeffa isaa bakkeetti argee jira. Ummanni rakkoo hamaa keessa jiraachuus gabaasanii jiru. Haaluma walfakkaatuun godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteetti dargaggoo Saaraa Iddoosaa Haayilee Solomoonii fi barsiisaa Yuunivarsiitii Rift Vaalii kan ta'e halkan poolisoonni bilxiginnaa hedduun naannoo sanatti bobbaafamanii humna cimaadhaan akka qabanii ukkaamsan jiraattonni dubbatan. Dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf qabannee dhiyaanne asumarratti xumurree jirraa. Turtii gaarii isiniin jechaa qophii gara biraatiin walitti deebina.